Amma jechuudhaan calluma lana laala baajaajii gibbii keessatti argadhe mana biratti jechuudha. Dirqama oofuun qaba. Nan oofaa hin oofuu walumaan laallaa jechuudha. Sabboontuun hin beektu naan jettu. Baajaajii maalii oofti? Makiinaa maalii oofti naan jettu? Amma nan oofa kunoo qulfii bukkee kaa'ee jira. Kunoo fudhadheeyyuu dirqama oofuun qaba. Wanti hin baramne hin jiru dirqama baruu qaba. Baree jechuudha irraan gadee irraa olee kaachisee sin argisiisuun qaba. Amma dhumaatti na faana bu'aa kunoo banachaan jira. Qulfii waan ittiin banan lama wal bukkee jira. Takkaadha ka fireeshiidha waan ta'eef takkaa hin beeku. Takkaa banee hin beeku. Bakka itti qulfitti kaanu harkaa baddee jechuudha kunoo mucaa kiyyatu. Natti agarsiisaa jira jechuudha. Asidha bakki qulfiidha naan jedhee. Amma kaafadheen jira sagaleen jalaa balleesse waan ijoolleen natti hiite natti waccuu fi waca adda addaan na bira jira jechuudha. Kun amma maarshii galfachaan jira. Obboleessi koo hin jiru jechuudha. Qulfii dagatee dhiisee sokkee achumarraan achii fudhee itti godhadhe kan baajaajiin koo kun akkuma argitan akka kana itti bareedduudha. Waan bariinseefaa minaaminni kun amma maarshii galfachaan jira. Maarshii galu malee hin ka'u. Amma ijoolleen garaagaraan itti wacciti isaaniitti achi galagalagalee kolfasaniyyuu jechuudha. Maaliif jennaani hin kuffiftaa dhiisii inni dhufee naannoo ajjeesaa maa qulfii mana kaa'ee bahe naan jee karakara natti wacan dhugaanis hin jee karakara maan namni hin baruun jedhee maal abbaasiitiin man bara dhugaa itti cabseen bara dheetanii kunoo dudduuba isaa sin argisiisaa jiru. Dudduuba isaa immoo kanaan xaxamee jira. Manni si baagoon kun maal jedhama? Finyoo wayiitiin tiniidha sharaa akka yeroo namni ba'aa keetu. Ichin dhimne kunoo ijoolleen natti agarsiisaa jirti. Ijoollee beekamnarra dhugaa. Nampadi dhugaa kunoo balbala see cufadhee akkuma nama beekuu gabbees mastaayitii sirreeffadhee balaan butte dhiisaa gaa of jajuun fakkaatu gaa boonuu fakkaata. Ammatuun oofeemmaa kanarra waan ni ta'a. Xiqqoo ulfaattudhanii akkuma doddoqqee baateedhanii mootorrisee saniif jechuudha kan hin shaakalaa jiru jechuudha. Amma dirqama wanni ta'e jechuudha ilaaluun qaba. Keessaa ganna buuftee bishaan natti hiite dhugaanis ni jee natti hiite ijoolleen nama qulfii baattatee akkasittiin tinii ta'e nan oofadhee of jajaa jiru keessa kan darbatte ijoolleen dhugaanis ni jedha. Maaf jennaan hin sodaatanii takkaa oofteen beektu akkamitti qulfii keessee mootora kaaftaa jedhanii mootoratti gaafa kaasu itti hiite gaafa manni qulfii itti kaa'u hin banamtiseen qulfii bananii jennaanii akkasitti ijoolleen sodaattee na agarsiisaa turte. Garuu ani naan galle kaayee rakkoodhaaf ooma namni yoo ji'a tokko ittiin baranii garuu ji'a tokkotti nama bara hin barannu yoo baranne ofii ooffanna saniifani. Amma tun bareen sila ofii kootiin gugussaa oola. Ofiin oofa dhugaa abbaan ofii ooffatu caaladhani baajaajiin beektanii. Abbaan ofii ooffatu galii qabdeen dhugaa rabbi saniif jechuudha. Qubeellee lixxee kaffalteedhanii bakka bu'aa baay'ee qabdeedhanii baajaajiin ofii barattanii ji'a tokko caalaan baratan jedhanii manjaa fiqaadii immoo baafachuu 30,000 caalaa nama hin fixu jedhanii manjaa fiqaadii baafachuun 30,000 caalaa nama hin fixu dur 20 akkas 10,000 wayii ture amma dabalee malee jechuudha. Dabalaa deema akkuma darajaa qabaannis kan baajaajii kan makiinaa guddaa sadarkaa qaba waan ta'eef sadarkaa keetiin baafachuu hin dandeessaa. Saniifuu jechuudha yoo baranne maal qaban jedhe hin barannaa kottaa dhugaanis hin jedhan baranna. Hin jiraam yuutuubii kanarra iyyuu ijoolleen barsiisan tokko hin jiru. Beebiyaanis immoo mana garaajii galtee ijoolleen shaakalchiisanii mana garaajii galtee baratta. Amma baajaajii jechuudha biyya keessa dhugaa rabbi ijoollee shifii toofa. Yoo baay'ate waggaa 15-16 akkas bakka ijoollee gugusiisaa oola malee namni gurguddaan baajaajiin oofuu jechuudha bakka ijoollee maturraa hojjechaa oola ijoollee turraa. Dalagataa jechuudha. Kanaaf jennaani dhugaa ummata ofii keenya barannee amma ijoolleen biyya alaa turre kuni makiinaa binnee namatti laannu baajaajii binnee namatti laannu kun jechuun hintiniidhaan barmaayyimii ta'uu keenya dhugaa rabbii maaf jennaani silaa ofii keenya irraa hojjetan naqa ofii dhugaa nagarree maaliif Finfinnee keessa baasii oofti bar dhugaa rabbii ijoolleen durba baasii oofti baajaajii oofti juwaa gaarii oofti bakka makiinaa kan ta'een oofti ijoolleen durbaa jechuudha dhugaa rabbiin baratte qaba. Isaan baratanii oofu. Nuti amma banuuf iyyuu ganaa siqaa'ee kana nutti agarsiisiif iyyuu siqaa'ee waa hundumaa barachuun iyyuu bareeda. Amma ijoolleen keenya Oromoon kan oofan baay'eetu jira dhugaa rabbii baasii kan mootummaa fa'aa oofu dhugaa
baasii mootummaa gurguddicha baa'uuf. Kanaafuu waa hunduma barachuun iyyuu barbaachisaa dhugaa rabbi. Saniif jennaani hin baranna. Anamma yeroo dhiyoo gidduutti nan baradha. Otoo hin deddeebi'ee asitti biyya kanatti osoo hin deddeebi'ee inuman baradha dhugaatti cabse. Guyyaa 2-3 na argisiifnaani koppii godhama sammuun kun naa qabata dhugaa. An akkasumatti foormulaadhaan iyyuu naaf gala garuu utuu na argisiisanii mukanarra caalaa naa gala. Kanaafuu jennaani ijoolleen biyya arabaa jirru akkasi jennee karoorsuun hin ta'u dhugaa rabbi. Ofumaatti cabsuu wayya dhugaa waanuma abbaan irraa hojjetetu bareedaadha dhugaan isiniin jedha. Gaduma qabaa isitti dubbadhee waanuma abbaan bakka kan koote dhee ofii isaatii eeggatee kan keenta balaasheessutis maal jettu amma ijoollee baay'een ijoollee mtiin beekuyyuu dhiifama ijoollee mtiin beekuyyuu baajaajii bitanii abbaa manaatti kennanii kan inkit godhee jala daaku jira dhugaa inkit godhee jala daake ganzaba isaan ittiin bitan fa'aa gadi nyaachisaniitu ittiin intinii ta'uu jechuudha gurguruu jechuudha deebisanii beekumsa gaafatti barumsa gaafatti akka itti dafqitee fidde immoo beekta akka itti madaamin olii geessii ooftee birrii kana fiddeen beekta akka itti arrabsamtuun beekta akka itti waa meeqa taatuun beekta bakka utuu waa meeqa garaasi gubuu of keessatti ciniinnattee hojjette birrii walitti qabattee bittuun beekta. Saniif qodaa kee gaafa galtu seeraan qabattaa seeraan itti fayyadamtaa jechuudha. Kanaafuu waa hundumaa baruun iyyuu barbaachisaa dhugaa rabbi carraa argattu taanaan makiinaas haa ta'u baajaajis haa ta'u baradhaa dhugaa rabbi nama fayyada. Wanti baranii inuma sin fayyada dhugaa rabbi waan kisaara nama buusuun qabu. Waa tokko hojii dhiiraas haa ta'u hojii dubartiis haa ta'u kan dubartiin hojjenne hin jiru. Garuu immoo jechuudha gaafa ilaaltee barattu si fayyada malee sin xiqqeessu jechuudha. Amma amtoon kana beekan amma hin kennuman anan hin kennu dhugaa hin kennu silaa ofii kooti nan gugussaa silaa ittiin hin gugussa silaa hin kennu dhugaan isiniin jedha. Garuu amma kunoo olii gadi iree fixee jechuudha. Sababii maaliiti? Beekumsa dhabuuti barumsa dhabuuti. Eessatti baradhas biyya arabaatti duroroon biyyaa beeksisoomaa hin qabu. Maaliin baradhas garuu amma nan baradha dirqama dhugaa manuma garaatii gareen baradhaan jedheen aarishee maal abbaashee sichillee maali miti makiinaa manaa bitatanii rakkoodha nama waa'ee ilaa ofii ooffatanii gabaa dhaqatanii galu ani shunkurtii fa'aa bitatanii deemu. Akka siyaasaa isinitti hin baay'isuu oduu itti buuseentinii taasisin gorsaan olee makka yaada kiyyaatti. Ogaa gorfamtanii ittuma akka yaada kiyyaatti laa'oo keessaa isinii galtee keessaa qabattanii waanuma beekan ofii beekan wayyaa dheetanii saniifan odeessi amma baay'ee isinitti nu deessuuti jedhaati ijoolleen na fixeen baajaajiittiidhaan akkasii kaa baajaajiin koo mana fakkaatti dheengaddoo makiinaa kootiin hin galeen dhugaa finfinnee nanniisee amma baasii qabachuu nanniisee warra baasiitii wal lolaa deema horuman deemu amma nanniisee kaa abbumaatti akka godhee kaa hojii rabbiiti maal godhu.